Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota kiyya bakkuma jirtaniif ashama harka fuunee as dhiyaadhaadha. Wanni isin jechuun fedhe, jeenummaan amma gootummaan ilma namaa bakka lamatti addaan baati. Ka dhalateen kakaysisaa gootaa, kakaysisaa nama dhiiraa, kakaysisaa jeenaa ifi ka gostiin irraa dhalatee fi aangoo inni harkaa qabuu fi horii inni harkaa qabuu fi waan rabbiin kanneen kanaan goota tahee nama namaa olii if goggodhu. Sanii jechaadhaafuu lameen kamtu goota, kamii jeena? Yoo dhuga kanuma ittiin dhalate. Ka rabbiin kennee fi ittiin dhalateetu goota malee kabootaa qaba hogguu aangoo irraa bu'ee ni laaffata. Ka gosaan dhaadatu bakka gosti isaan jirretti laafaadha. Amma sodaataadha. Nama bakka maal jedhaniin nama horii qabu, amma horiidhaan, amma meeshaadhaan, meeshaa lolaatiin, amma waan biraatiin gootaatis, hogguu san waan san harkaa hin qabne sodaatuma ta'a. Sanii jechaadhaaf goota gootaa ha dhugaa yoo taatan malee kanumatti aangoodhaa fi amma horiidhaa fi amma waan rabbiin isiniin kenne namarratti hin dhadhaatatinaadhaan isiniin jaa bakkuma jirtaniif.